Harka fuunee ashamaa jenne akkam nageenyi namaaf isaanii maatiif waatiin nagaa keessanii kan rabbiitiif galanii kan asiin dhugee lubbuun nu tursee jecha bakka jirtanitti ganama gaarii isiniin jecha har'aan tana imala keenya gabaabduudhaan karaa Harargee lixaatti imalu jirra. Imala keenyaan ammootu ammaan tana dandaggoo dabarreetii gara Qarsaa fuulleeffannee jira. Waayilii xiyyatanaa waliin jirtu takka anaan hanii jaamti. Haniin ammadee gara Harargee yookaan konyaa gaara mul'ataa keessatti naannoo baddannoo jaamtutti biqiltees nama gaariidha nama kan mararfadhuu fi dinqisiifadhu dhumarra jaalachuun illee ni naftu kanaafuu bakka jirtanitti silaa isiniin garsiisaa xiqqishoo immoo seerri na dhoowwuun dhabu jeetiin sodaadhe kanaaf eeyyamallee isiirraa fudhannee gaafa biraa immoo isin kan isin garsiisu ta'a isii waliin deemu jirra isii waa'ee xiyyatan hojiiti egaa bakka jirtanitti du'aayii isin godha wanni biraa isin jennu immoo ijabanni ni jira miti ijabana immoo Eliyaas Abdallaa kitaaba ijabana jiru tokko lafa kaayaa jira malee bunaa miti bunaa fi jimaa irratti yeroo teessan hin dabarsinaadha ijabana godhaa sagantaa teenya karaa reediyoo dhaamsaatiin yookaan ammoo teelegiraama reediyoo dhaamsaa yookaan ammoo urjii eenyummaatiin isin qaqqaban hunda isaatu daawwadhaadha irratti wal affeeraadha ammallee inni biraa waa dubbisuu amaleeffadhaadha wal dubbisuu osoo hin taane waa dubbisuu amaleeffadhaadhaan isiniin ja'a namni walii isaa dubbisanii dhiisi eeyyeen gaafa aanaan akkanatti wal dubbisuun anaa wal dubbisuu gisee jennu gaafa wayii beektaa muuxannoo xiyyarraa giseen isinitti hime nama wayiitu ture mishiyyoon sun baay'ee xiqqishoo ittiin beeka bakka kitaaba dubbisuu malee nama dubbiftuu naan jette anammoo wayiitiisan nama eeyyeen yaa'u baay'een gaabbisiifte wal dubbisuunis gaariidha jechaartii anaan waan dabaltu yoo jiraate asirratti. Egaa akkuma beekamu waa dubbisuu amala godhachuun akkuma beekamutti ta'e gaafa wal dubbisan waa dubbisuunis argamti kan jiru yaadeetuma saniifuu gaafa nama takka dubbiste namni sun akka dubbistutti waan geessuuf nama dubbisuufi wal dubbisuufi nama dubbisuufi akkasuma kitaaba dubbisuufi nama dubbisu akkasuma wal dubbisuunis waa dubbisu waan wal qabatuuf walitti hidhata qaba saniifuu waanuma wal qabatee imalu waan ta'eef yaada. Fakkeenyaaf manguddoo gaafa asoosiftu manguddoo irraa waa baratta manguddoo illee dubbisuun gaariidha maali manguddoon Oromoo tokko mana kitaaba 40 galatooma ulfaadhaa isiniin jaaladhaa.